achama akka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Oro 360 oduun guyyaa har'aa qabannee isinii dhiyaanne akka ibsutti godina addaa tokko Oromiyaa keessatti akka argamee fi godinni kun armaan dura akka maqaa nama dhuunfaatiin mogga'ee jiruu fi maqaa nama dhuunfaatiin mogga'ee osoo jiru ammootu godinaalee Oromiyaa keessatti akka lakkaa'amee hin jirre gamanumaan isin beeksifna. Godinni kun godina haarawa ta'uu cinaadhaan godina addaa Oromiyaa naannawa magaalaa Finfinnee keessatti kan argamu yommuu ta'u godinaaleen kun magaalota akka Haqaaqii fi magaalaa akka Burraayyuu, magaalota laga Xaafoo fi laga Daadhii, Daangessee kanneen guutuu of keessatti hammatee yoo argamu hanga magaalaa Galaanitti kan dhaqqabu yommuu ta'u godinichi kun maqaan inni galmaa'een maqaa gooticha Oppidiyoon obbo Alamu Simeetiin ta'uu isaa dhagamee jira. Godina kana jalatti aanaaleen hedduu fi gandoonni hedduu akkuma argamanitti gandoota kana keessaa warroota maqaan isaanii beekamuu fi hanga ammaatti maqaan isaanii gandoota sanqee godina kana keessatti maqaa beekamoo qaban hanga 11 maqaan isaanu bira gahee jira. Gandoota keessaallee hanga ganda 51 maqaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti akkan hordoftan kabajaan isin affeerra. Aanaalee godina kana keessatti argaman keessaa aanaan jalqabaa aanaa abbaa duulaa gammadaa yommuu ta'u aanaan lammataa aanaa obbo Fiqaaduu Tasammaa fi aanaan sadaffaa aanaa obbo Shimallis Abdiisaa, aanaan afuraffaa aanaa obbo Taakkalaa Uumaa fi aanaan shanaffaa mootuu aanaa Adaanech Abeebee fi aanaan itti aanu ammootuu aanaa obbo Awwal Abdii yommuu ta'u aanaaleen itti aanan kan biroo aanaa aadde Caaltuu Isaanii fi akkasumas aanaa obbo Warqinaa Gabayyoo as keessatti argamu. Akkasumas aanaan biraa godina mataa isaa danda'e kan qabatee dhiyaatu godina Abiy Ahmed kan jedhamee beekamus yeroo biraa akka qabannee isiniif dhiyaannu gamanumaan waadaa isiniif galaa. Godina kana jalatti kan argamu gandoota hanga 5 akka maqaa isiniif tuhinne sagantaa keenya ka har'aa asumarratti goolabna. Godina kana jalatti gandoonni argaman gandi 5 ganda obbo Taayyee Danda'aa, ganda obbo Fayyisaa Leellisaa fi ganda obbo Angaasaa Ibraahimii fi ganda obbo Dammaqaa Nagaasaa ta'uu isaa oduu haga ammaa qindeeffanni keessatti nu bira gahuu danda'ee jira. Oduu biraatiin hanga walitti deebinutti warri chaanaalii keenyaaf haaraa taatan hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu hordofuu keessaniif galatoomaa isiniin jecha. Chaanaalii kana subscribe, like, share gochuudhaan akka nu jajjabeessitan gamanumaan isinitti dhaamachaa horaa bulaa deebanaa isiniin jenna.